Hashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalawwan ilmaan Oromoo akkamii jirra jirtu isin jechaa maashaallah baga rabbii yeroo tanaan isin gahe. Ammallee akkasuma wajjin haftee umrii teessanii keessatti rabbiin barakaa isiniif haa kaa'u. Xiqqoo waa'ee hawaasa keenyaa fi ulamaayii hedduudhaa kana gad fageenyaan yoo laalle waa'ee tokkummaatii fi waa'ee sheekotaa kana keessatti gad deebinee yoo laalle sanirraa xiqqoo dubbachuu barbaanna. Akkasii san dura akkasuma wajjin araan tana naannoo Oromiyaadhaa bakka adda addaa keessatti hiriirri bahaa jira. Hiriirri kanallee rabbiin hiriira nagaa kan waa murteessu kan akkasuma wajjin hayyoota keenyallee hidhaadhaa baasu rabbiin nuuf haa godhu. Ta akkasiiti. Waa'ee fakkeenyaaf shororkeessummaa fi ma'annaa fakkeenyaaf namni tokko yoo akkam ta'ee waa shororkeessa yoo akkam ammaasoo yoo gahee maalii qabaatee biyya shororkeessuu danda'a haala jawarraa tokko waan waliif dubbannuutu jira. So waan taateef akkasii ammoo dhaamsa tokko uummata poolisii Oromiyaa humna addaatiif dhaamsi ani qabu har'a akkuma guyyaa dheengaddaa namootu agartanii jirtan kan dirqamaan baasanii fi kan jaalatee ba'e jidduu ilmi namaa hirra nama hedduutu ba'e jechuudha. Okay, haa bahu rakkoon qabu baga bahee fi ammoo ta'uu hin qabu silaa. Tahamuu hin qabu. Godhan baasaniimi illee kabeelleen jira kabaasaniis jira. Wanni immoo garaa nama nyaatu osoo lubbuun ilma namaa namni 52 bakka takka dhumtee jirtu hiriirri guyyaa har'aa nagaan gaggeeffamee jechuu santu nama suukanneessa. Beetanii. Akkuma deeggarsa guyyaa sanii uummata keenya dirqamaan baaftanii akkasii guyyaa guutuu ala oolchitan sanitti arrallee guyyaa uummanni keenya mirga isaaniitiif hayyoota isaaniitiif ka'anii sagalee ta'uudhaaf karaa irra bahan akkasuma nagayaan hiriira isaanii fincila diddaa gabrummaa isaanii waan bahaniif san galmaan gahanii nagayaan mana galuu qaban. Mirgi ilma namaa kamiyyuu taanaan saamamuu hin qabu, reebamuu hin qabu. Ilmi namaa wanti bahu jiruuf jaalateetii miti yeroo isaa hojii gubee wanni karaarra yaa'ee lubbuu habaqaala hin qabne tana wanni ispaaltii irra dhiiga isaa dhangalaasaa jiruuf akkaataa itti du'u dhabee yookaan du'a isaa tursiifateetii miti. Dafeetiin du'a jee du'a yaaduudhaafii miti. Odoo sabni kiyya rakkina keessa jiru akkamiinin jiraadha yaada jedhutu lubbuu isaa baase lubbuu habaqaala hin qabne yookaan jijjiirraa hin qabne tana jechuudha. Namni immoo har'aan tana isin mana hidhaa keessatti hiitanii uggurtanii taa'uu jirtaniin kun nama akka keessanitti illee sabaaf sablammii akkasuma wajjin karaa amantiitiin nama adda baasaa hin jirre. Jawaar jechuun namoota beeka. Amaarrilleen Tigireelleen Oromoolleen beekti. Jawaar takka Amaara fixaan jenne. Takkaa Tigiree ajjeesaan jenne. Ilmi namaa kamiyyuu taanaan iftahee jiraachuudha qabaadha. Mirgi ilmi namaa sarbamuu, saamamuu, reebamuu, ajjeefamuu hin qabuudha. Kana mormaa ture. Kanaaf ammoo shoorarkeessaadha jechuun kun waan hedduu takka nama garramu waan hedduu nama ajaa'ibsiisu. Maaliif yoo jettan namni tokko dura yoo aangoo wayii takkaa biyyattii harkaa qabaate nama biyya qabu harkaa qabu takkaa waraana harkaa qabu santu biyya shoorarkeessuu danda'a. Nu Oromoon amma dura biyya shoorarkeessuu san dhiisi shoorarkummaa irraa hin baane warri shoorarkaa jiruu silaa nuhi warri silaa miidiyaa adda addaa irratti iyyatee shororkaa jirraa namni keenya dhumu jiraa jee iyyu jiruu nuhi yoom bakka arkannee bootaa bal'oo akka arkanneeti hawaasa keenya shororkeessina nuti. Yoom abbootii amantaa walitti buufna nuti. Nama dandeettii bar waan takkaa aangoo wayii takka hoo dimokiraasii wayii qabuutu biyyattiillee walitti buusuu danda'a hawaasallee walitti buusuu danda'a. Inni kana hunda keessaa walaba. Kana kan isin hiitanii uggurtanii taa'uu jirtaniin jechuudha. Ummata ammallee isa hiitanii hayyuun keenya hidhamuu qabu dhimmi itti hidhame dhimma kanaa kanaatii jee hiriira bahuu jiruuf kana isin karaa raffitu jirtan. Kunillee tahamuu qabu. Namni tokko dura yoo akkam ta'e biyya shoora keessaa yoo akkam ta'e mirga abbaa biyyummaa isaa falmataa beekuudhaatu nurra jiraata. Tokkoffaa ammallee uummata keenya hawaasa keenya dhibbaan dhibbatti rakkoo guddoo nu keessa jirtutu jira. Rakkoo nu keessa jirtu tamee na gaafatan yoo har'a sheektichi tokko ol ka'ee waa'ee siyaasaa dubbate kaatan irra duultan. Ati sheeka wanni kanaas hin qabdu. Qoy sheeka jechuun salaatee ta'ummaa salaachisee quraana qara'ee guyyaa jimataa khutbaa himeetuma galee duu qaba. Hin qabu. Ummata isaatii saamuu jira, nama isaatii dhamuu jira, nama islaamaatii dhumuu jira. Dubbachuu qaba. Dubbachuu isarra jiraata. Okay. Yoo isa waa'ee siyaasaa hin dubbatiin sheekottiin waa'ee siyaasaa waa'ee biyyattii keessa galuu hin qabdu yoo kaayyattan taate okay ulamaa'iin maaliif dhumti? Masjiidni maaliif diigama? Ayyee hin dubbatin jettan okay ugurtan irraacha qabdan irraacha keessan jara. Ulamaayota isin hin seeninaa waa'ee siyaasaa keessa jettanii irraacha keessan. Yoo namni tokko fuula beejii isaa irratti waa'ee uummata Oromoodhaa bakka kanaatiin namni akkanaa du'e jee kan barreessu inni barreesse isin koomantiin jala kaatan. Sheekata wanni akkanaa isin mudattu wanni akkanaa bakka isin taatu wanni maali kun kun wanti hin kun waan ta'uu miti illee taa'amuu qabu hirmaachuu qaba loluu qaba hawaasaa wajjin mirga isaa falmachuu qaba. Kaduu jiru eenyu? Saba isaati bar foon isaati dhiiga isaati. Inni eessa keessa dhalate? Eessarraa dhalate? Eessa baratee sheekummaa tan ta'e argate? Biyya isaa keessatti. Yoo biyyatti isaa sun tasgabbummaa fi kabajummaadhaan jiraatte ilmiin inni barate sanilleen galma geessiif. Bakka amantummaan ta'e sanuu itti saamuu jirtutti abbootii amantii ulamaa'iidhaan isin isin naqatu dhimma kana kan seenuu hin qabdanii jechuun keessan kun dogongora. Jechuudha. Nama walii galeetu alaa illee gala. Nama walii galee waan takka injifata. Jechuudha. Warri sheekottii yeroo fakkeenyaaf waa'ee amantii har'a namni akkanamitti namni akkanaa akkamitti du'uu qaba jedhanii sheekottiin kaatee biyyi isaanii irratti qolbaanii dubbatan. Kaatanii koomantiin jala yaa'uu hin qabdan. Yoo nuti addaa wal diddiine diininoo eessaan silaa akkam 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 akkamiif akka gartee booda nurraa deebi'u san isintu beeka qaabus. Adda wal qooduu hin qabdan. Sabaaf sablummaa ulamaa'ii keenya keessaa achi baaftanii yoo ulamaa'ii keessaa achi baaftan maaliif ulamaa'iin teenya biyyarraa ba'a? Maaliif masjiidni keenya diigama? Jarri isin har'a siyaasaa waa'ee siyaasaa hin seeninaa jettanii irraa dhokatan kun fira keessanii fira keessanii miti diina keessanii malee. Nafxanyaa yoomiyyuu taanaan diina Oromooti. Cunqursoota hawaasa keenyaati. Namni diddaa waan kanaatiif ka'ee karaarra yaa'u jira boona jaalateetii miti. Takkaa mee hanga as geessan guyyaa tokko mirga abbaa biyyummaa dhiisaati nama sadii afuriin karaarra yaatanii nagaan galtan. Biyya itti dhalattee itti guddattee itti as geesse keessatti namni tokko dhalu waan takka ta'uudhaaf abdii murachuu hin qabu. Dhaloonni kun booda isin biyyi tun booda isin abdatti isin eeggatti. Wanni beeku qabdan biyyi tun warra arraan tana umriin nurra kute kana warra nurra gurguddaadhaa kuni addunyaa tanarraa ni du'an ni galan. Borummoo naafessitti hafti. Waan kana galmaan ga'uuf amma tattaaffachuu qabda. Namtichummaan har'a aangoo qabatee irra taa'ee isin cunqursu kun galma geechi dhumaan seenaa. Du'uun mala ni du'a. Yoo du'oo ati waa hagam takka barattee hawaasaan kee fayyaduudhaaf qophiirra jirtamee. Warri har'aa umriin isin bira kutan kun guutuu warra du'u ni dhuman. Ka dura dullee rabbii beeka haa ta'u immoo ni dhumu. Dargaggeessuma ammaan tan lafaa ol ka'u kanaatu biyyallee bulchuudhaaf ta'a. Isinoo hagam takka of qopheessitan mee? Ulamaa'ii teenyaan waa'ee siyaasaa keessa hin seenin jechuun duratti jechuudha. Kanaafuu wanta itti yaaduutu barbaachisaadha. Maal jennaa dura mee akkam jennaatu furmaata. Numa yaa'uu miti eessa yaanaatu wal mariidha. Kanaaf dhaamsa inni isin qabu yoos yoo sheekottiin teenya kaayatee waa'ee siyaasaadhaa dubbatte inni sheekaa inni ulamaa'idha maaltu isa galcha tana keessa jechuun qabdan kan kun hin ta'u waan danda'amu miti. Isin wajji hirmaachuu qaba. Yoo isin nagaya qabaattan ol dhaabbatee daawaa isinirra ba'uu danda'a. Bakka biyyi soorarkaa jirtutti maal maal mee maal maaliif waan hin jirtu. Kanaafuu warra duuluu dhiisaa, wal qeequu dhiisaa, tokkummaa keessaniin waa jabeessaa. Uummanni diinaa kun waan duuba keenya waan amma dura waan dabra beekaniif gaafa islaamummaan biyyattiin guutuun islaamaa tun guutuun bulaa jirtu waan seenaa qortanii beekaniif uummanni kun iyyuu ka'anii aangoo qabatan islaamina tana babal'isan akka nuti itti jiraannu hin jiru yaada jiruudhaaf nu ganyuqqursu jiran wallaala isinitti fakkaatin seenaa qorataniiti isinis bakka tana keessaa bahuudhaaf tattaafachuu qabdan. Nama Oromoo akkana godha kana akkamiin barannee bira kunnaa osoo hin ta'in nama akkana isin jija kana qabdanii yakka jala oolchuu danda'u qabu qabaachuu qabdan. Kanaaf waan dhaabsanii isin dhaamu akka wal bira dhaabbattan tokkummaa keessan akka wal jabeessitan ulamaa teessanis hawaasa keessan guutuu akka waliin dhaabbattanii tokko taatan waliin jabaattanii waan takka murteessitan wal mari'attanii waa murteessaniin isiniif dhaama. Wal abbootii amantaati walaa sheekkooti teenya tan karaa rabbi rabbi bira dhiisa. Akkaataa itti furmaata itti waliigaluu qabdaniin kottaa waliigala. Waan isin hin ta'in karaa rasuulaatii fi karaa rabbi dura dhiisa. Karaa immoo silaa itti waliigaluu qabdan gartanii karaa tokkotti itti waliigala. Akka itti biyyi sun ijaaramtu, akka itti rakkinni furamu, abbootii amantaatis ta'e, ulamaatis ta'e kottaa itti wal mari'adha. Namuu kan booda kan namoo irraa gaafatama boru fuula rabbi duratti. Saniifuu akkaataa ammaan tana furmaanni tasgabbiin itti dhuftu kottaatii irraa wal mari'adha. Dhaamsa isin qabu kanuma hanga inshaallah wal jechaanutti turtii gaarii.